Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkuma laaltanii agartan bokkaa roobaas akkuma itti fufatte jira. Mana hidhaadhaatis kunoo mucaadhaas ol nayinne firii jaalalaa na duratti ilaalaa caalaadhaa fi Aayishaan tiyyaas kunoo akkana jiranii, alhamdulillah rabbil aalamiin nageessee gammachuun tiyya ta Aayishaadhaatii miti, ta furmaateedhaati malee kunoo Aayishaadhaa fi. Guyyaan takmiidhaa kun maan nu galchine hoo? Makiinaan moo makiinaan kataa amma itti dhufne. Makiinaa itti dhufnes kun tana ta mucaa itti olneen sanii tana. Hawwitoota fi hordoftoonni keenya, mana hidhaadhaatti kun akkuma amma agartan kana ulaa tana. Akkasii milkii milkiidha insha Allah. Nageetti gali irra aanna nutiisi. Irraan boo. Firii. Awami asii as galee yoo takka itti dhaame hordoftoota keetti furmaateedhaaf baafna qofa daqiiqaa. Arraan tana maali? Sababa Aashaa harkanneen nuti gammachuu takka qabna. Hin gammanne, hin gammanne. Ani Aashaadhaaf gammachuu miti, gammachuu guddaa sanii miti. Kun gammachuu hanguma xarafa dhawane malee gammachuun teenya guddoon gaafa furmaatiin baate malee, gaafa furmaatiin nu baate nuti hedduu takka gammanna. Akkasuma hordoftoota fi kabajamtoota keenya egaa arraan tana gaddi keenya garuu xiqqasho gurguree jira. Insha Allah gaafuma rooba kana keessa jirra, edaa fi kana hundaa nuti rooba kana keessa deemaa jirra. Akkas egaa itti gammachuun teenya dhiyaate. Viidiyoon sanatti gadhii aantee gadhiifamtu furmaateedha hojii. Deemaa furmaatee wajjin. Furmaatee amma. Ayyeen. Waan irra ga'e kana fakkeenya nama tokkootiifis rabbiin hin godhin, nama birarraas rabbiin hin ga'inii jeetiin ifuma irratti oolcha. Anumarra rabbi haa dhaabu. Rabbiin hin Awwa rabbi sirraa hin fuudhu, dabarsin qilleensa insha irraa. Allah. Furmaata irrattis maallaqa fidii kottu allafatti naas hin beeku, bilbila kanaa illee na harkattan jettan ja'anii bilbila adda addaatiin bilbilaa jiranii kan yeroo san bilbilaniin dhiisanii kan biraatiin bilbilan bilbila lafaa faadhaan bilbiluu Bilbila jiranii. lafaatiin naa bilbilanii Irra baay'ee dubbatee jirra viidiyoo. isaan bilbila lafaatiin na bilbilan jedhanii wal jiran, anuu bilbila mitiyyoo yeroo duraan bilbiltamelee bilbila lafaatiin na deddeebisaa jiranii. Ayyee. Bakka san furmaatee dubbisuus hin dandeenye, furmaatee arguus hin dandeenye, uummanni biraa achi hin deemne. Isii jaamijoo. Carraa eeggachaa tumaan jira. Nani fatiyyaa obboleessa kiyyaa ilmoo Oromoo anaa booyaa jira. Intalti akka malee miidhamaa jirti, dhukkubsataa jirti, akkana qofaati. Fuulli isii garagalee akka malee godhaa jiranii. Ee, dhugaadha. Yaa jawaadii numa obsii, si sobuttiis hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota keenya ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan kan gola addunyaa mara keessatti argamtan, bakka jirtanitti nagayaa fi salaamanni keenya kan onnee irraa burqe qilleensarraan barrisee isin haa qabu isiniin jecha. Egaa waan keessa jirru numa beeytanii, akkuma keessa jirrutti mee dura salaamtaa gaafadhaadha. Salaamanni onnee irraa ka'e numa agartan, salaamtaa nagahee qabna, fayyaa qabna jechaatuma oolla. Nagahee qabna, namni nagahee qabu waa akka keenyaa kanaa miti, alhamdulillah rabbiif galanni haa ga'u. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo bakka jirtan maratti fayyaa teessan irraa gammadaa. Mee Hamzaa. Teessaatu ni geessi gaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeetan si jalaa qaba. Bojawaadee keenya akkam jirtan ilmaan Oromoo dhaqa qaaliiwwan keenya nagaa fayyaadha jiruu fi jireenyi, akkasuma gaa hordoftootaa fi kabajamtoonni Caalaa Tube har'allee gaa walitti qabamneeti dhufne. Gadda moo gammachuu moo waan kana hunda gaa takka takkaan keessee isin ibsina. Hin jarjarinaatii viidiyoollee gabbuute agartanii jirtan gaa, waan social media kanarraa deemaa jiru kaa morma namarraa muru. Aaraan Gocha suukanneessaa. Gocha suukanneessaa dhugaa kan keessa Bawwuu gas mataa diree namatti fide. Keessa gas diree si ilaaleessu waan hin taane gocha si duubaa yaadamaa jiru, garuu kana hundaa'u tokko tokkotti keessa hubanna. Saniifuu gaa maali hin jarjarru. Jarjarri wayii balleessa malee wayii hin tolchu. Akkuma isin jettanitti ammumaan tana qaliitii ammumaan tana nyaadhu maa hin jiru dhugaa. Amma idana fuudhii boru ilma dhalii ilma. Aywa hin jiru. Akkasii miti. Ni beekan nu Dhugaa. gorsaa jiran, nu afaan kaayaa jirtan. Dii. Nu afaan kaayaa jirtanii. Bokkaan roobaa isa akka malee deemaa jira. Ee, dhugaadha. Manni Oromoo bakka hundaa isaa jiraatu. Akkasumas nutis bokkaan roobaa keessaa ol seenne, akkuma viidiyoo duraa keessattis isin dubbannee jiru irratti. Mee caalaa. Egaa akkuma laaltanii agartan kanatti nuti hojii teenya gammachuu teenya tan duraa tarkaanfii duraa Aishaa Jawaateedha. Nu harka seentee jirti, alhamdulillahi. Bakka gurbaan san akkaataa inni itti gartee abdiin sun maammee irratti micoo tana darbee deemee ifirraa itti luqqaafatee jechuudha. Qoree isarra luqqaafatee biraa deemees agartanii jirtanii waan isaan gadhiisan irratti. Waa hundaa waan tahaa jira takka lama jettanii gaa hordofaa waan jirtaniif. Gurbaa gartee inni silaa geessee maammeen bira darbee deeme fuunee hanga gurbaan san waan isa duuba jiraa fi kana barruu maaliif micoo tana fidee achitti akka darbe abbatti bilbilee Jawaadee irra bilbilee dubbisee jira. Kallattiidhaan Jawaadeetti hin finne, maaliif kana godhuu dhabdee jee Jawaadeellee dubbisnaan. Yeroo sanitti atis aaraa waan qabduuf jecha yoon si dura dhaabbadhe naafate wal dhabuu mallaa kan je'uunin si biraa deemee gurbaa san qabsiiseetiin gurbaa san qabuun qabaa kan je'uufin baafadhee kan je'u maammeeniis. Gurbaa saniis akkuma laaltanii agartanitti mata duree irra agartanitti qismii geessinee gurbaa sanillee hidhaa neeynee mana harka mootummaa neeynee Aishaa Juwaateedhaa fuunee rooba akka malee roobu jiru irraa kan ka'e naannuma sanitti ganda ollaa seennee viidiyoo kana isiniif maruuf dirqamnee jechuudha. Akkasitti mee Juwaatee kiyya maal jetta ta'e? Wanni hin jiru maammee dhugaadha wanni inni jeesan osoo akkasitti isaa ilmootii harkaa qabu arge nageenyi isaan jiru. Waa takka numa dhufan haqa jiru baasiidhaan waliin numa buuna. Hidhaas numa seena ture. Akkanis waliin numa buuna. Duuba san waan jiraa san beekee fi beekuu Isaa dhabee. ilmoo tiyya san bakka sanitti isa qunnamee akkamitti arkuu dandeenuu gaafiidha. Tan lamadaa eenyu akkasi fidenis gaafiidha. Gaafii Gaafiidha. meeqaa irra wal ga'a. Dhugaa keeti. Ammaas Yakka raahimummaa deemaa waliin jiru qaban. kana hundaa'u. Raahimummaa waliin qaban. Isaan isa firummaa ni qaban yeroo Abdii fi inni soddaadha. Abdii obboleettii maammee qabaa bara. Akkasii. Haa. Dubbiin achii walitti hidhaadha jechuudha. Maammee fi abdii soddaadha. Obboleettii isaa qaba. Obboleettii isaa ta dhalootaa qaba. Ilmaan bira jiran kanaaf eessuma ta'a. Ilmaan dheengadda ijoollee adii ta gurree mootummaa haaromsan. Sanaafuu eessuma ta'a. Bakki eessumummaadhaatis ni jirti. Quuqamni eessumummaa as keessa waa hedduudha gamaan gamamaa dubbiin. Walitti hidhaa jirti wal fannistee. Ammallee yaada san kan dhiyeessanii yaada furmaata irrattis maallaqa fidii kottu allafatti naas hin beeku bilbila kanaa illee na argatta jettan jedhanii bilbila adda addaatiin bilbilaa jiranii kan yeroo san bilbilaniin dhiisanii kan biraatiin bilbila bilbila lafaa faadhaan bilbilu Bilbila jiranii. lafaatiin naa bilbilanii Irra baay'ee dubbateechirra viidiyoo isaan bilbila lafaatiin na bilbilan jedhanii wal jiran anuu bilbila mitiyyoo yeroo duraan bilbilte malee bilbila lafaatiin na deddeebisaa jiranii. Bakka san furmaatee dubbisuus hin dandeenye furmaatee arguus hin dandeenye uummanni biraa achi hin deemne. Isii jaamijoo. Carraa eeggachaatumaan jira nani fatiyyaa obboleessa kiyyaa ilmoo Oromoo anaa booyaa jira intalti akka malee miidhamaa jirti dhukkubsataa jirti akkana qofaati fuulli isii garagalee akka malee godhaa jiranii Ee dhugaadha. Yaa jawaadii numa obsii si sobuttiis hin jiru. Bilbilaas masmara kiyyaas kaardii narraa fixee maallaqaas narraa fixee. Ati waa hedduu yaada adda addaa na dhiyeessite waa hedduudhaas ol baanee sun dubbannu asirrattis. Icitiidha. Wantoota Kanaafuu itti milkaawan Itti milkaa'uun hattuun yeroo takka walii galtii jaal yeroo takka itti isii walii galtu Hogguu hattu. waan sanirra ni hannaa waan san fuunarra walii galan Adda qooda hoggaa waan san hatanii achii baqatanii Bakka gaara itti qoodatan seenan seenan. bakka itti qoodannaa dhaqan hirmaanna irratti wali bu'anii namuu abbaa humnaa ta'ee wal kaayinuun achirra dhufti isaanuu rabbii wal afaanis kaayee jira. Inshaallah. Filima akkam akka uumuu deeman ammallee Amantiis hin qaban. Wal lolans jechuu hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Ajandaa nu baasuu Tooftaa isaanii malanii filmni isaanii kun dubbiin isaanii tuni Istiraateejii yaada adda isaanii addaa of tuni keessaa waan qabdi. Itti milkaawan ammallee akkuma amma duraas itti milkaawaa hin dhufinitti obbo Rakkoo, obbo Ibliisaa, Kimiyaa. aadde Kimiyaa, Kimiyaa maalii miti Abdii. aadde Qiliyaa, Qiliyaa. Isii san faadha bara amma. Saniifuu itti Waa hunda milkooftan dubbannu hundi amma keessaniis. Milkaa'uuf hin Haa teessanii. teessu goraa haa nyaattu coraa jee jaarsi gaafa kaaniisi. Inshaallah coraa Turri isin deemaa isin nyaattu busheessine jedhanii. baha qofa jazaan keessan isiniif deebi'a. Ganda Oromoo bakka jirru kanallee haa galatoomanii. Mixiyyoon tiyyaa ishaanis akkanuma walii gad deemtee obboleeyyan isii barbaadaa jirti. Hin gammanne hanqa biliseedhaa fi sabaatolii agartuu. Ittiin gammannee gammachuun isiidha furmaatee dhiiftee kophaa isiidha furmaatee irraa baasuudha. Waa hedduudha hamileen ol muxiyyoo tiyyaa tinnaa cabxee dararuma gartee ilmoo tiyya tun itti buusanuu dilii hin qabdu muxiyyoon daa'imni tuni. Dilii takka Darara meeqa daa'imsummaan isiirraa haadha garaa keessaa akka baatetti shufkaa haadhaatii fi mi'a haadhaati isa hin harkeen kophaa Haadhattuu isiidha. isii Fatanaa beekti addaa hin keessa beektu dabartee hin beektu. Furmaata beekti micooni. Hin beektu Hin fatanaa agarre addaa viidiyoo keessa isaa irratti dabartee. yeroo isiin isii azzaban micoon akkatti itti boochu isii irratti. Caala waa hedduu yaadadha mataa kanaan nu dhukkuba. Fatanaa addaa keessa dabarte Abshiir, alhamdulillaahi as geenye. Eega as geenyee bakka kanatti yeroo isiin silaa ibbartee dubbachuu geessu kanatti hoo maaliif ammallee qormaata biraa qopheessanii akka isiin tun dhamaatee sammuudhaan laaffattee sammuun isaanii tun hin jabaanneef maaliif godhuudhaaf xiyyeeffataniinis gaafiidha. Gaarii. Anoo maaliif ilmaan kana keessa akkanaan nagayaan taa'ee guddifadhee ilmaan kun bakka naa gahan isaaniin dararuutti hin jiru isiniin hin cinqu waan keessa hin eeggatan rizqii harka rabbii jirti waan rabbiin sooreeni bulanii ka'anii deemanii jiraanna namuu too'ee kanaafuu kanama sooru rabbuma yaa ilmaan Oromoo. Fakkeenya carraa akka Rabbiin na mudee kana Rabbiin isin hin mudin kan dhiiraatii fi kan dhalaa obboleeyyan kiyya hundaaf hin dhaama. Waan narra gahe kana fakkeenya nama tokkootiifis Rabbiin hin godhin, nama birarraas Rabbiin hin gahiniinii jeetiin ifuma irratti oolcha. Anumarra Rabbi haa dhaabu. Rabbiin hin Aboo Rabbi dhaabma sirraa hin fuudhu, dabarsin atilleen insha sirraa. Allaahi. Hin dabra keessa as Geessi gahee naa bakka jiru hamtuu keessa hasanaa waan tana dabre fattanaan ta'e qoramte bishaan qormaata. qacalee hoggaan akkanatti harkaan qabee na harka dhusu jettuu Rabbiin sababa Rabbiitiin asiin gahee har'a kunoo miilaan deemti. Miilaan deemti San keessaas jabaatte. numaan dhufe. Gaafa huccuu narraa yaasaniis Rabbiin alhamdulillaahi huccuu anuma deebite sababa Nama jidduuttis numaan ilma deebi'e. namaatiin se'ee kanaafuu waa meeqa bu'aa bahii keessaas dabarre ta amma booda qopheessaa jirtan ta dabarte san hin geessuu. Hin geessu Waan inshallah. dabarsitan yaadadhaadhaan isiniin San jaan keessaa millata Oromoo Rabbii baanee isin. mala isin shira isin xaxxanirra mala Rabbiin namaa dhowwutu hundaa olii. Ta Rabbii mizaana qabdii Rabbiin beekumsaa fi dandeettii isaatiin waa dalaga. Rabbittiin shakkarinaa, Rabbittiin shirkinaa, Rabbiin hin mokkorinaa. Mokkora keessa jirtanirra diriiraa isinii fi ifumaaf mataa keessanii fi an Rabbiin qaba, obboleeyyan Oromoo hedduun qaba, kutaa 11 obboleettii kutaa 11n qaba, obboleessa kutaa 11n qaba, haadha kutaa 11n qaba, abbaa kutaa 11n qaba. Ka du'eef Rabbi rahmata haa godhu. Amiin. Ka jiru Rabbi umrii dheereessee cahan nu haa bulchu, xiqqaas nuuf haa guddisu. Amiin. Aboo dhiifama naa godha, haasoo isin dheereessee. Rakkoo takka hin qabu.